Rasuulallah. Maqaa kee gubbaa dhaabbatanii bilisummaa argamtu jirtu duuba. Diina Islaamaatiin dhaadachuu qabna, jaalowwan kiyya, boonuu qabna, wareegamuu qabnaaf, ni wareegamnaafis diina Islaamaa abbaa fedhe. ጸጋ ብርሃኔ። Gabroomee duutu na wayya Rasuulli Rabbii tuqaamee bilisoomurraa. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa sallam khaxxul ahmar, sarara diimaadha obboleessu, achi dhufnaan balaan buute balachu. Gabroomee duutu na wayya Rasuulli Rabbii tuqaamee an bilisoomurraa. Yoo abbummaadhaan Rasuula sallallahu alaihi wa sallam laaltaniin namuma abbaa ta'uuf dhufe qofa isinitti fakkaataa sallallahu alaihi wa sallam. የናፋቂን ህመም ላፍታ የሚያስታግስ። Yoo akka saahibatti isa laaltan sallallahu alaihi wa sallam, irra collee saahibaa turanii isiniin jaa sallallahu alaihi wa sallam. Murree itti himna, nuti amantii keenya lubbuu keenya olitti, jireenya keenya olitti, biyya keenya olitti, waan qabnu kana olitti amantii keenya jaallannaa jala muranii nuu beekuu qaban. Abbaan kiyya jecha san yoo jee gosa kiyyaa miti, abbaa kiyyaa miti, hin beekuunis hin jee maalayyaa nama biraa. Haalaaf akhlaqaa keetu qalbii nama hataa. አያስችለኝም ሲነኩ ያመኛል ገና ለገና። Yaa Rasuulallah. Maqaa kee gubbaa dhaabbatanii bilisummaan argamtu jirtu duuba. Ulfinaa fi kabajaanti argamteeti duuba. Bilisummaan ulfinaa fi kabajaa Rasuula Rabbii alayhi salaatu wasalaam booda duuba. Gabroomee duutu na wayya Rasuulli Rabbii tuqaamee bilisoomurraa. Gabroomee duutu na wayya Rasuulli Rabbii tuqaamee an bilisoomurraa. Rasuulli Rabbii kabajamee jiraachuu na wayya. Ani gabrummaa san filadha Rasuulli Rabbii alayhi salaam kabajamuudhaaf. Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam kabajamuudhaaf gabroomee jiraachuutu na wayya. Garuu immoo Rasuula Rabbii kabajuudhaan gabrummaa dhiisiiti. Qarqara gabrummaan geesseellee akka hin geenye waan beekuuf Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam hunda. Abbummaadhaan Rasuula sallallahu alaihi wa sallam laaltaniin namuma abbaa ta'uuf dhufe qofa isinitti fakkaataa sallallahu alaihi wa sallam. Yoo akka saahibatti isa laaltan sallallahu alaihi wa sallam, irra collee saahibaa turanii isiniin jaa sallallahu alaihi wa sallam. Yoo naggaadummatti isa fudhatte sallallahu alaihi wa sallam, nama naggada tolchuudhaaf dhufe isiniif fakkaataa sallallahu alaihi wa sallam. Yoo as a politician, akka nama polotikaa tokkotti yoo laaltan, polotikaa kanarraa cubbuu fi xurii fi dimokiraasii jarri odeessuu miti ta dhugaasan san babal'isuuf nama dhufe isiniif fakkaataa sallallahu alaihi wa sallam. Yoo nama yatiimaaf dhaabbatee jettanii fakkeenya isa fudhattan sallallahu alaihi wa sallam, abbaa yatiimaa isumaan isiniin jaa bi abii huwa ummii sallallahu alaihi. Haalaaf akhlaqaa keetu qalbii nama hataa. Kan sin arkin hundinuu si arkuudhaaf abdataa. Siitu bar caalchisee hundarraa nu jalataa. Obboleeyyan koo jettee nu arkuuf yaddoytaa. Murree itti himna, nuti amantii keenya lubbuu keenya olitti, jireenya keenya olitti, biyya keenya olitti, waan qabnu kana olitti amantii keenya jaallannaa jala muranii nuu beekuu qaban. Isaaf jiraanna waan ta'eef biyyi nagaa ta'uu kan nuti barbaanneef biyya Itoophiyaa kana keessatti tokko maqaa Oromummaatiin akka cabne namuu beekamaadha. Eenyunuu kana jala sararee beeka. Lammaffaa, walqixa maqaa Oromummaatiin cabne sana maqaa Islaamaatiin cabne kana beeytani. Hundi keessanuu seenaa kana isa Sallallahu alaihi wa sallam khaxxul ahmar, sarara diimaadha obboleessu, achi dhufnaan balaan buute balachu. Inni ni beeka aruuzaan isiniin jaa. Diina Islaamaatiin dhaadachuu qabna, jaalowwan kiyya, boonuu qabna, wareegamuu qabnaaf, ni wareegamnaafis diina Islaamaa abbaa fedhe. Abbaan kiyya jecha san yoo jee gosa kiyyaa miti, abbaa kiyyaa miti, hin beekuunis hin jee maalayyaa nama biraa. Yoo saniin if kaarrije malee namtichi kana dhumtee jirtiin siin jaa bar, silaa as jiraate ni argata, Ameerikaa dhokoteeti wasaka tokko bar biyya ATL Georgia irraa dubbata. Ulamaa'in biyya Georgia jirtu, Muslimoonni daa'iin saadiqoonni waan takka tarkaanfii fudhachuu qabanii. ሳያውቋቸው ባልዋሉበት ሲያነሳ ድካም ያይሉ እንደ ሰው ባልጸና። አያስችለኝም ሲነኩ ያመኛል ገና። Jaalawwan kiyya ka dabaryan khutubaa jum'ata dabartees jum'ata kaanis waa'ee rasuulaa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ammallee diinni islaamaa injifataadhaa ka joon godhe tokko yeroon asii gorsa godhee deeme maal naan jee, anaaniin beeka nama ammaa jenneeta hakiimaasan maaltu isaan ga'ee waan tana haasawaa jee, gurbaan akkana jee, Oromoo Musliima. Ana akka waliin jenne bara takkeen isiitiin siin jira, ana dhiira ka jee dhufee na waliin mormuu ni beeka. Jiituu arabiitiin taphadhaan shugguxiin tiyya rasaasa nyaattee jirti, kootu dhiira yoo siin jaan anaatu tiyya sina qarraayiti diina islaamaatiin na wal mormuu feeta, kootuu as yoo fagaatte gurrayyuma naan jetta bar, gurra maal na godhuu dandeessa? Alwalad maa yusalli annin beekaan jumaatan jiru dubarii nama kana gara nin deebisaa ni deebisanii nama kana. የፍቅር ነፍስ ይለያል። ለመልክተኛው ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም እሱን አንተ በደንብ ማውራት የምትችል ስለሚመስል ነው። እንዴት ነው፣ እሱ ጋር እንምጣ ወይስ እሷ ፊት ይቀጥል? እሺ። እስቲ እባክህ። ሐሙን ትካዜውን ከቀልብ አስወግዶ በነኝ ሀያትን ጀድዱ የናፋቂን ህመም ላፍታ የሚያስታግስ ከዝናው ለሚዛን ማስታወስ። صلوات الله عليك وسلامه። يا حبيب الله محمد ሽልማት ነው ጸጋ ብርሃኔ ብሌኔ አይኔ ውዴ ያዘኝ ያንቱ ኡመት መሆኔ ክብሬ ነው ለኔ ሐቢብ ያዘይኔ። اللهم صل وسلم على سيدنا።